taayee dandayaa siyaasaa nu harkaa balleeyse nu harkaa diige warra duraan nuti wal shakkisiifne nafxanya jennee walitti kaafne hunda tokko godhe walitti araarse maal godhuu qabna jee arra albahaa oole jedhamsi galee horee isaa walitti qabatee horee maaltu jira wadallootii isaa walitti qabateeti wadallootii isatti iyyaa oole jedhamsi galee saniifuu ummanni keenya yeroo ammaa hoggee ajandaan tokko dhufe maaliif dhufe ja'aati if gaafadha ajandumarraa if eeggadha keessattuu ajandaa arsii fi harargee keessa ka'u xiyyeeffannaan isaanii yeroo kamiyyuu jaawarirra meelaala ergamtoota jaawarii maarree jaawarii mitirkishoo jaawarii jedhan hoggii namni arsii kun tokkummaan ka'ee dubbate ergamtoota jaawarii dubbiin daftee oowwitii jechuudha riphee ololaan kun miisija kana ergaa jechuudha qaallicha sakaraanaa Kadir martuu juu kana eegali kanatti miisija ergan kun kaasee ijoollee xixiqqoo tana ta hubannoo siyaasaan qabne tana gadhiisaa jechuudha namni harargee tuqe namni harargeen kufe namni harargee tuqee sin milkaa'u namni arsii tuqee sin milkaa'u namnummaan oromoo tuqee sin milkaa'u namni tokko nama waliin caalu namni wanni wal caaluun sodaa rabbii qofaan wal kabaju wal dhageeffachuu wal jala yaa'u sun aadaaf safuu abbootiin keenya nu barsiiftee jechuudha arra yeroo wal qoonnu keessa irraa mee namni dhugatti saba kanaaf yaadaa saba kanaaf hadoodaa waan saba kanaan na dhukkubsaju sadarkaa arra gartee wal qoonnu irra jirra sila sadarkaa bineensi kun nu nyaachuu jiru sadarkaa ummanni keenya yaa rabbi ilmoon dhalatti maaliif hin dhaladhe jettee haadha dhalte komachaa jirtu abbaa isii dhale komachaa jirtu sadarkaa gartee ta'ulfaa yaa rabbi an dhalachuun qabu jettee rabbi boo'u jirtu sadarkaa kana keessatti ajandaa walii uumnee sadarkaa nuti wal nyaachuun irra jirra mee atummaan taa'ee if laalime sadarkaa namni tokko waan barbaade sirra murteessu kan biyyattiin heeraa fi seera hin qabne sadarkaa wallaalaan tokko ka eeysaa dhufee hin beeyin ka eeysuma isaa hin beeyin gosa isaa hin beeyin jimma keessa namni gosa qaba eeysuma qaba mee eeysumuma abiyyii fidimee tokko mee abiyyi jimma keessa gostame jimma kun abbaa digga abbaa raagoo abbaa mitirkishoo abbaa gangalchaa abbaa ciibsaa jetteeti addaan qabdi sigale mee inni abbaa maali hin jiru jechuudha sigale abbaa diqaalaati hin jiru jechuudha mee fidi tokkuma anna eesuma isaati kajuu so sadarkaa biitti kan harka kuftee jirtutti sadarkaa kan harka jirrutti sadarkaa qabsoon oromoo shawwadamtee gartee bineensa harka buutee tokkummaan abbootiin keenya nuu fidde gaafii keessa nu harkaa naqee amma dirqinichi keessaa dhiibu jirrutti amma ajandaa kanarraa sadarkaa haasofnurra numa jirraamee nuti dhugatti mee if gaafadha sadarkaa namni dheengadda waliin qabsaa'u ture arra walirra qabsaa'u jirutti sadarkaa namni dheengadda waliif du'u ture arra wal ajjeesu jirurratti sigale arra tokkummaa sigale tokkummaa haasa'uu qabna malee ija guduunfannee tokkummaa keenya qaceelu qabna malee sadarkaa gartee arra hummaali waliin jennu kun jirra hin jirru jechuudha oromoon tiyya dammaqu qabda oromoon tiyya dammaqu qabda waan baay'ate keessa shayxaanaa heddummaata dhageeffadhu sirritti waan heddummaate keessa waan baay'ate keessa shayxaanaa heddummaata maaltu baay'ate oromoo amma sadarkaa miidiyaan baay'atee jira sadarkaa gowwaan gatiivii bare jira sadarkaa gowwaan waa takka hin beekne ka waan hin taane irraa haasa'u namkum sadii ilaalamee yoo ati dhayxee aboo
Maraataa fi maraattuun hundi si jala jirti. Silaa'u namni waa beeku waa si jala hin jiru. Humna sadeen kana galabaan dillitun yoo wal dhageesse saba kana fayyaddi. Rabbii jii saba kanaa sagalee ta'e hoggeeti jettu meeqa naa kafaltan maraataan jiru keessa jirra jechuudha. Bara akkasii keessa jirra. Bara qaanii. Bara akkasii keessa kana keessa waan baay'ate keessa rakkoo sheexaanaaf bal'ataan siin jedhe. Miidiyaan bal'atee jira. Cufti manaayi banatee seenaa siin jedha. Sigale. As keessatti if eeggannoo cimaa feesisaa. Keessattuu tokkummaa keenya tiifachuu irratti hojjechuun yeroo jabduu feesisaa. Sadarkaa gartee namni muka hudduu wal kaa'ee fooloo barbaadu keessi irraa. Warri dura rabshaa kaasisuun ittiin beekame warra haaraa dhufee rabshaa kaasamu ittiin beekamuudha. Oromoon dur bakka ajaa bakka raqaa bakka kabajaan hin jirre irraa dheessa. Bara namoochi dheessaa jechuudha. Maaltu nu qabateetu qiyaamaan na qabatte. Profeesara saayinsii addunyaa taa'ee waa barsiisu kana namni isa dhageeffatu hin jiru. Maraataa taa'ee gartee naashidaa miidiyaa irraa wal arrabsitu sana 4,000 jala ta'a. Ati dhaabboo, atis dhaabboo, maarree ta'e ichi yaa'a namni. Bara namni siree urgooytuu dhiisee sagara yaa'u keessa jirra jechuudha. Bara kanaa keessatti if eeggannoo nama sirritti sigale nama sirritti if eeggateetu if baraaruu danda'a jechuudha. If baraaruu danda'a. Bara ulamaa'iin isin jettan ulamaa'iin dur kurte amma sheekotii kashlabbee sigale imoodhaan dubra gangalchaa ooltu tana bara ulamaa'iin isin jettan dhaabbattee nama jeesu murtaddii nama amantii muslimaa keessallee bahe ilma keenya yaa rabbi nurra tursiisi jettee du'aa'ii gootu keessa jirra jechuudha. Bara akkasii keessa jirra. Bara akkasii keessa jirra jechuudha. Bara aalimni duratti waan rabbiin juusaniif bitamaa bara. Arra bara sheekotiin manzaraa bara waan rabbi juu caalaa waan abiyyi jaalatu dalaganii bara. Waan rabbi jaalatu dalaguu dhiisanii jiranii bara. Sigala. Waan rabbi jaalatu yoo abiyyi irraa hin gammanne tana abiyyi irraa hin gammadu. Ni eeyde yoo isaan booda rabbi abiyyu amma tanaan sodaachuu jira. Sigala. An tanaan sodaachuu jira. Yoo booda shahaaduma abiyyi qabadhaa jechuu baatan an tanumaan irraa sodaachuu jira jechuudha. Sigala. Tanumaan irraa sodaachuu jira. Wallahi. Wanni hafteen jirtu mee maaltu hafe? Bara banna yoogii nama jeese baga jeese jaan. Memma sheekotiin gaxoriitee jibaa sagalee ta'u jirtu tun jimisii haa godhu. Hoggii sheeyticha arsii keessatti imaamni masgiidaa ajjeefamee waraabeysi nyaatu. Awwaala dhorkamee aalimni akka isaanii aalima ifiin janii aalimni akka isaanii ajjeefamee hoggii waraabeysi nyaatu sheekotii kalaama tokko gabbaateen dubbatin. Hoggii masgiinni rabbii diigamu baga diinee hoggii gabbahee pirezidaantiin jiru. Masgiida Guraagee diine masgiida Maarree diine malee ka Oromoon diine jee hoggii nu qoodu. Muslimni tokko ergamaa keenyaan nu dhaame. Muslimni obboleessa muslimaati ergamaa keenyaan nu dhaame. Alayhi salaatu wassalaam. Guraagees ta'e Amaaraas ta'e muslimni obboleessa muslimaati ergamaa keenyaan nu dhaame. Sigala. Bara gartee qaallichi imaamtichi guddaan Itoophiyaa gabbahee masgiidni Oromoon diigamne jechuu keessa jirra jechuudha. Oromoon masgiida qofa qabdi. Masgiidni ka muslimaati moo ka Oromooti? Masgiidni ka muslimaati moo ka Guraageeti? Masgiidni ka muslimaati moo ka Soomaleeti? Sigala.
barakkasii bara wanni aalima ifiin jettu barakkasii barakkanaa kana keessa irraa dhugumaan siiba asheekotii manzaraa tana arra gaafa isin gartee akka waaqatti baaba marre jettanii qaallicha amiini biroo kana faa jala horiitan oppiidiyoo guddaa oppiidiyoo guddaa mee amiini biroo kun qaallichi shee amiini biroo isin jettaniin kun mee mootummaa inni wal dhabeen natti himime mootummaa yaadiqis faarsuma ture takka isaa gabbee sabaa sagalee ta'uun gara mootummaa inni dura dhaabbatee dhugaa dubbate takka qofa naa gaafa isin baaba marre jettanii kana hunda jala horiitaniin an sheekotii manzaraa jeen gabbee ilmaan isaanii kun Austraaliyaa barsiifatan kun Ameerika barsiifatan kun Dubaay barsiifatan qaallicha shee Abdusalaam jettanii moo maal jettanii kabaale isanis martisi hajjii keessa bashannanaa ooltiif jireenyi wal qixxaateef abbaan du'e dhimma isaaniiti abbaan du'e dhimma isaaniiti miti bara gartee namni aalimaa dhaabbatee waan kana abiyyi narraan gammadu jee waan rabbii dho'isu keessa irraa dhugaa rabbii dho'isu keessa irraa muslima buqqa'uuf sagalee ta'uu sodaatu keessa irraa osoo muslimin dhaabbatee boo horiidarii sii faarsu keessa irraa bara kana garuu yaa rabbii tokkicha jala nu dabarsi jenne rabbii keenya kadhachuun yeroon isaa ammaa sigale tokkummaa keenya tiifachaa wal dhageeffachaa wal jabeeffachaa barri gartee akka gaariitti qabsooyinee keessa dabruu qabnu bara kana dur bakka diina rabbii kana hayni jira jeen namni hundi ilaala namni diina rabbii qabu namni diina rabbii qomaa qabu harkaa qabu dhugaan jallisuu jeeti warri kiristaanallee nu amanuu ture arra namni sheekotii tana miidiyaa irratti arke mee amantuma teenyaa ijjatamii ilaala mee ijjatamii ilaala hoggii nuti gartee ijoolleen rabbi sodaadhu zoon juu namni mataa wal baqaysee makiinarratti wal harkisu mee nutiin kun nama akkam ja'eeti namni ija akkamiin nu laala mee isinummaan deebi'aa iftaajjabame waan namni isin hin juuta kana hunda kanuuf fide qushaasha sheeyxaanticha gartee dhiiga namaa yoo dhuge malee jiraachuu hin dandeenye kana jechuudha sheekotiin kana si faarsitu sheeka keetii miti qeensiin kana si faarsu qeensii keetii miti abbaan gadaa kana si faarsu abbaa gadaa keetii miti osoo abbaa gadaa rashanamu jiru manguddoon kana si faarsu manguddoo keetii miti diin rabbii kun bakki irraa marge Harargeedha Itoophiyaa keessatti arra ummanni Harargee sun maal keessa jira Soomaleen qubsuma seeraan alaa geggeessaa jirti sheeyxaantichi gartee diqaalaan ilmoon barandaa kun gartee maqaa qabsoo Oromootiin aangoo qabate kun koriidarii jeeti gartee wadallootii isaa tanatti ergee wadallootiin tun ummata buqqisaa jirti Oromoo magaalaa keessaa sheeyxaana kanaa buqqisa dagaammoo Soomalee ol buqqisa gubbaa tana Amaaraa gabbuqqisaa jechuudha Oromoo walidduutti hacuucaniiti akka gartee daabbotti bilcheessu jiranii jechuudha